Kan dhukkubeera. Iyyineetiin hojii akkam kan dhukkuba. Dirqama baanu. Amma seena kana. Een. Mucaa kana. Kaminni. Mataa akka badaa dhukkubaara rabbi. Hin rafnee nuti ilmaan Oromoo jechuudha. Rifni nu qabutti an ammoo mataan na dhukkubaa jira. Duratti wacnee iyyinee jechuudha. Muudii Dooktor Abiyyi uummata Oromoo irra godhuu fi yookiin immoo beektota hayyoota Oromoo ajjeesisuuf wanti inni har'a beekaa Oromoo hayyuu Oromoo ajjeesisuuf wanti inni dalage waan guddaa nama ajaa'ibu. Kana keessa dammoo Abiyyi irra waan kana irra dalage waan nama ajaa'ibu jechuudha. Waan Oromoon kamuu irratti hin beekne keessa waa tokko isin himuu barbaada. Abiyyi Ahmad yeroo kana biyya keessa hin jiru. Biyya biraa deemee jira. Raashiyaa jira. Jechuun an biyya keessa hin jiru jechuu barbaade jechuudha. Wanta inni hojjete kana mee xiinxallaa laalaa Oromoo, rabbi dhugaa isiniin jedha. An biyya keessa hin jiru jechuu barbaada, biyya keessaa bahee yeroo amma Jawaarii ajjeesisiisee mardoo dhufee boo'uu barbaadeeti isinii galee fakkeessisiisuu barbaade, kana hundaa itti beeknee jirra nu ilmaan Oromoo jechuudha. Wanti inni hojjetaa jiru waan baay'ee nama ajaa'ibu kana Oromoo itti beekuu qabdan isinii galee, amma biyyaa bahee akka oduu tana quba irraa hin qabneetti gara biyyaa deebi'ee dhufuu barbaada jechuudha. Eessaayyuu bakki inni jiru Fooziyaa? Raashiyaa jira jechuudha. Rabbi Rashaa godhee achi isa hambisu. Akka wannaatti dhufuu barbaada isinii galee, akka inni akka kana dura namoota hedduu haala hin beekne ajjeesisiisaa ture akka nama hin dhageenyeetti haarawaatti dhagahuu barbaada isinii galee. Abiyyi Ahmadiin kun gochi inni hojjetaa jiru gocha baay'ee nama jibbisiisu isinii galee. Amma mee biyya keessa hin jiru, an quba hin qabu dubbii tanarraa jechuu barbaadeeti. Abiyyi Jawaar Muhammadii ajjeesisiisee dammoo akka nama wannaatti, akka nama ganaa haarawa dhaga'utti akkasi galuu barbaada, garuu hin milkoofne argitanii. Sokiriitiin Jawaar Muhammad illee hedduu haa galabatoomu, mucaa sun jechuudha. Sabboonaadha, nama quuqama qabu, quuqama Jawaariin dhiiseen deemu, nama kana kan akka ministeeraati oli ilaallaa, nama kana dhiiseen deemu jedhee akkasi mormuu isaa dhugaa baay'ee nu gammachiise, baay'ee nutti tolee jechuudha. Hedduu hedduu galatoomii qaba mucaan kun. Baay'izawwi maqaa isaas hin beeku, ani isaas hin beeku. Oromoo akkanaatu inni nu haa baa'attu isiniin jechuu barbaada. Ufuma keenyaa wal fixnaa. Viidiyoo Jawaar Muhammad post godhe san yoo ilaaltan jechuudha. Viidiyoo isa irratti maal akka jedhe beektanii? Akkamitti Jawaarri lafa duwwaatti dhiisee deema? Akkamitti bakka sokiriitii biraa irratti isin hin finne? Durallee nu bakka hin buusne, ammallee bakka hin buufnu jedhanii deebii deebiseef. Kunillee immoo maal ka jedhanii sun namichi jechuudha. Amma immoo Abiy Ahmed malli inni hojaa damu baay'ee mala nama ajaa'ibu. Biyya keessaa bahee Jawaarii ajjeesiisa, akka nama dubbii haarawaatti dhagahetti dhufuu barbaade isinii galee. Gowwummaa akkana Oromoo inni gowwoomsu yookiin immoo ilmaa Oromoo cadhisee ficcisiisu su arginu, inni Oromoo jechaa fi adaba irra goonee isa dhiisne tuni Abiyyiin hin goobsite isinii galee. Kabajaa isa goone nu Abiyyi Ahmad hangara kiyyaan jechuudha. Woo inni Oromoo Walloo fixaa ture, Oromoo Harargee fixaa ture, Oromoo Wallaggaa fixaa ture, ummata Baalee ka achii buqqee, ummata beela'e gaafa takka waa godhee hin beeku, gargaaree hin beeku, waa hedduu godhaa ture. Adaba itti goone Oromoo jechaaf irraa cadhisne. Usuu ummata biraa taate, usuu ummata Tigree taate, usuu ummata Amaaraa taate itti dubbanna. Nu inni waan maqaa Oromoo ofirraa qabuuf itti cadhisaa turre kana dura jechuudha. Garuu Abiyyi tana argatee, waan kana argatee waa baay'ee Oromoo miidhaa ture. Oromoo wanti inni godhe hin jiru. Oromoo waa takkitti wanti inni bu'aa buuse hin jiru. Oromoo miidhuu malee, Oromoo balleessuu malee jechuudha. Inni aslan Oromoo miti, wallaahi aazim Abiyyi Ahmad Oromoo miti. Oromoo miti Abiyyi Ahmad. Amaara, Oromoo miti isinii galee. Waa Oromoo gammachiisu takkaa hojjetee hin beeku. Namni Jawaar. Oromoo qaanessee hin jiru. Oromoon illee Jawaariin hin qaanessitu. Bira dhaabbanna. Nu qaanessee hin beeku waan ta'eef kanaaf bira dhaabbanna. Osoo Jawaar kabadii qabuuti, osoo Oromoo irratti kabadii balleessuuti, hin gargaarru isinii galee. Kanaafuu Jawaar badii takka hin qabu, Oromoo qaanessee hin jiru, bira dhaabbannaa, humna taanaa fi Abiyyi Ahmad immoo muudii akkanaa kana dhiisuu qaba. Nama ajjeesisiisaa biyyaa bahaa, akka nama biyya keessa hin jirreetti biyyatti dhufee jechuudha. Kitaabni inni barreesse kun, kitaabni Abiyyi Ahmad barreesse kun leebaadha, inni nu hattuudha, kitaaba leebaati, kitaaba san hin bitatinaa. እና akka jookkaa muudii namarra qabatu jechuudha. Biyyaa bahee argiteerta Fooziyaa, wanta Abiyyi Ahmad beekaan biyyaa bahee gaafa Jawaar du'e an biyya keessa hin jiru jechuufi yaa kombortaa gurraacha godhatee galee boo'uuf kuni sirra naqqamee jira. Namni waan akkanaa dalagee seeraan gaafatama jechuuf bada kuulloon hacbarbaarii. Yaa, beekaan Oromoo sobuu barbaadeetti sii galee. Amma inni Oromoo gowwoomsuu barbaadeeti, kana Oromoo itti beekuu qabdi sii galee. Kombortaa gurraacha Abiyyi ajjeese inni akka jechuu, akka inni yaada isaa keessatti Abiyyi ennu Jawaar Muhammad ajjeesisiisee gaafa biyya biraa ture an quba irraan qabu. Isaan immoo akkam beekan, security dura gaafatanii turanii jechuu. Akka dhageenyetti securityitti bilbilanii turanii, yeroo security bilbilanii su Jawaaritti hin himin, bahii jedhaniin. Yaa'u Jawaar barreesseera barreeffama kana warra dubbisan jechuudha. Bahii, Jawaari usuu himin jedhaniin. Yaa securityn immoo bahuu didee, uummanni eegu, Jawaari eegu jechuudha, bahuu didee. Booddee itti bilbilanii bahaa jedhaniin, akkuma viidiyoo san dhageettan jechuudha. Viidiyoo Jawaar Muhammad post godheera, viidiyoo isaa san. Baha jennaan ijoollee Oromooti, akkamitti halkan kana isa dhiisnee baana jedhanii dubbataa turanii. Abiyyi Ahmad immoo isatu ajjeesisaa jira isinii galee. Nama biraatii miti, namni Jawaariin hidhuufillee hidhuu barbaadanii sun taan ajjeesuu barbaadan Jawaariin jechuudha. Ajjeesuu waan barbaadanii fi gocha akkanaan immoo mataan na dhukkubaara. Rabbi urga waan san arge, Jawaar gadhiisee minatii 5tti arge isinii galee, mataan akka badaan dhukkubee baay'ee rifadhee. Ana qofa sun taane Oromoo mara rifatee, akka kiyya rifattan nan beeka. Akkuma an rifadhetti warri rifate baay'ee jira. Warri Amaarri immoo hin gammadan isinii galee. Namichi kun aslawaa Oromoo bu'uu qaba, bu'uu qaba. Qeerroon gara jirtanii karaa itti cufuu qabna. Ammallee akkuma isa dhaabne sani isa buqqaasuu qabna isinii galee. Numatu Abiyyiin dhaabeemi, numatu Abiyyiin achirra bakka san kaa'eemi, ammallee nutu isa kaasa isinii galee. Ka biraatii miti, nu akka inni jedhe haadha isaatii miti ወይም ደግሞ niitii isaatii miti bakka san ka isa dhaabe isinii galee. Abiyyi Ahmad ka dhaabde haadha isaa ወይም ደግሞ niitii isaatii miti ka bakka san Jawaar Abiyyi Ahmadiin dhaabe. Kanaafuu inni kombortaa gurraacha uffatee bu'aa dhaquun beekaa, Jawaarii ajjeesisiisee biyya biraa ture, an quba irraan qabu dubbii kana jedhee kombortaa gurraacha uffatee galuu barbaade. Yaa'u hin taanee fi akka inni yaade ta'aaf hin jirtu. Qeerroo, amma kun waan nama gammachiisu, kara Shaashmanneetiillee karaan cufamee jira. Qeerroon biraallee yaa'anii deemaa jiranii baay'ee nama gammachiisaa jechuudha. Qeerroon Jawaariin bira dhaabbatti. Yaa ani baay'ee gammadee, qeerroo baay'ee isiniin boona. Hagana walii jirra, yoo nu waa taane adaa walitti hin cadhisnu. Nama Jawaariin jibbuu fi nama Jawaarii arrabsu keessaa, akkuma Oromoo mara keessan beektan, Beekan Gulumaa ture. Beekan Gulumaa hadha Jawaariin bira dhaabbatee Jawaariin deeggare argitanii. Oromoon dhugaa dhugaa wal jaalatti. Oromoo sobaa sobaatiif Oromoo naafxanyaa sun ta'an. Beekan Gulumaa kun qara kana dura jechuudha Jawaar fotoo Jawaarii akka badaa balleessaa ture. Har'a garuu gaafa Jawaariin tuqan, tuqaa Jawaariin jaalanne argitanii. Oromoo jechuun Oromoo akkanaati isinii galee. Kanaafuu Jawaar, Abiyyi Ahmed naafxanyaadha. Aslan fuullummaa isaa iyyuu jechuudha, fuullummaa isaatu fuula Amaaraa qaba malee fuula Oromoo hin qabu. Mililikiin natti fakkaatee iyyuu isinii galee, Mililikiin fakkaate. Yaa haati duudur Mililikii irra argachuu ooltu na Namni abbaa ofii faarsaa barsina. Abbaa kiyya bara gizee matakka abbaan kiyya haa galatoomu jedha. Garuu inni kan jedhu haati tiyya akkana taate, Zinnaash akkana na goote, Zinnaash deemee deemee inni maal jedha, yookaan Zinnaash na faxxaree jiru jechuu, Zinnaash na uume jechuu deema. Yaa, dhugaa jette. Kanaafuu ilmaan Oromoo, Abiyyi kombortaa gurraacha uffatee dhufuu barbaadee ture. Rabbi achitti kombortaa gurraacha reeffa xaaqaa adii maranii mi reeffoo namni du'e maal godha? Xaaqaan maraniimi akkasitti xaaqaa Abiyyiitiin maraa nu haa dhageessisu. Eessa jiraayyuu? Raashiyaa? Reeshiyaa moo eessa jira jedhanii achitti rasha isa godhanii, achitti wallaahi laasiim Abiyyi achi ajjeesisuu qabna, achitti ajjeesisuu qabna bakka inni jiru jechuudha. Inni Jawaarii yaadaami isa immoo bakka inni jiru isa ajjeesisuu qabna. Rabbii akka jedhe Oromoo wallaahi laasiim qarshii waliin guurree haa ajjeesisnu Abiyyiin. Maali? Rabbii Abiyyiin akka jedhe amma du'a. Abiyyi ajjeesisuu qabna. Bodyguardii isaa ajjeesisiif namoo akkam bodyguardii isaa biyyi birri nyaachisanii akka bishaan isaa Ajjeesisuu keessa marzii buusu bodyguardii godhan. isaa ደግሞ Oromoo bichaadha. Oromoodha xilaata xoosii Jawaar fudhatee haa taru kun ilmi Mililik. Eegasan kanarra yoo jalaa callisne akira maal nutti fida beetani? Abiyyi harmaaf harka nu mura jechuu akka Mililik. Maaliifi waan abbaan dalage ilmi itti tarare. Yaa, kanaafuu Abiyyi du'uu qaba. Du'uu aangoo irraallee bu'uu qaba. Bu'uu qaba. Wallaahi laazim Abiyyi aangoo irraa bu'uu qaba. Uummata Oromoollee bulchuu hin qabu. Isinii galee yoo barbaade Itoophiyaa walitti dammaree haa bulchu. Gin uummata Oromoo bulchuu hin qabu. Uummanni Oromoo bilisoomuu qaba. Buqqa'uu qaba. Itoophiyaa isa jedhamtu san irraa iyyuu ba'uu qaba. Jawaarillee paartii ijaarrachuu qaba. Cadhisee Jawaarillee jechuu gizee tokko tokko jechuu amma na aarsaa raayyuu Jawaar maali beektanii? Maaliif akkana aarsaa beektanii? Paartii wayii ijaaratee as ba'uu qaba. Uummata Oromoo bulchuu qaba Jawaar. Jawaar paartii cimaa ijaaratee jechuu as ba'uu qaba. Gizee mara bakka cadhisee Jawaarillee wanna kana waa'ee siyaasaa kana irraa xiqqoo deebi'ee jechuudha. Paartii ijaaratee wantuma siyaasaa kanarra illee osoo deemu paartii ijaaratee ba'uu qaba. Cadhiseetuma Jawaar jechuun bakka waan tokko irra hojjechuu osoo hin taane bakka paartii ijaaratee ba'uu qaba. Hin fillan shuuma Oromoon, wallaahi laazim Oromoo bulchitaati Jawaar. Rabbii kee akka jedhe waggaa 100 bulchita dammoo Oromoo. Oromoon sii sagaddee sii bulti, luka kee dhungannee sii bulla, nu balleessitu nu balleessite siin hin jennu. Wallaahi laazim Jawaar paartii ijaaratee ba'uu qaba. Paartii wayii, paartii cimaa jechuudha. Isinii galee? Kanaafuu Abiy Ahmed gantuudha. Baalagee fokkataa jechuudha. Abiy Ahmed gantuu. Jawaar Muhammad immoo paartii qabaachuu qaba. Paartii gaarii wayii ijaaratee ba'uu qaba. Isinii galee? Rabbi matan na dhukkubaara. Paartii gaarii ijaaratee ba'uu qaba. Isinii galee? Kanaafuu paartii ijaarachuu qaba. Jawaar Muhammad cal'isuu hin qabu. Paartii wayiitiin nu bahuu qaba. Uummata kana immoo muka itti nanna. Abiy Ahmed ICC, wallaahi azim ICC jettee jarri gisee uummanni Oromoo mi Abiyyiin kana gadi jennee sagannee fi mataa gadi qabannee isaa yoo isa tuqan afoo baanee ummata arrabsinee, ummataa tumamee, dhiirri tumamee, dhaltuun tumamtee, sababa Abiyyii kana gad diqqaannee, ummanni Amaaraa nu diqqeessee, sababuma isaa hadha ummata Oromoo arrabsaa akkanatti jaalataa lammii baalagee block godhashi sanyii saree kuulloo afaan kee qab baalagee konkaa fokkataa. Kanaafuu Abiyyi Ahmed jechuudha muka itti naquu qabna. Namicha muka itti naqanii kana sareedha, baalageedha. Abiyyi Ahmed sabbiiraa footoo Abiyyi Ahmed irraa qabda, block godha. Konkitti shaarmuxa asirra waa takkitti dubbachuu hin dandeettu. Deemi, Abiyyi si haa godhu ishee afaan kan kee walitti qabi. Baalagee. Footoo Abiyyi irra kaattee afaan bantaas dhuftee. Konkittii tana block si haa godhu. Konkitti deemi, Abiyyi wali afaan kan kee ban. Sabiiraa jedhamtu takka dhufteeti jecha hin taane naa barreessite. Anillee deebimasiisan deebisee fi. Kuulloo bada deemi yoona Abiyyitu Warra sitti Abiyyi galche. deeggaru Warra mara Abiyyi isaa deeggarta jechuudha. yaa kuulloo yaa wasakoota. Yaa Warra wasak. Warra Mililikii qara dhagaa daakaa bahe isin warri akkan Abiyyiin jala godhattan ilma beerri bulchitu Abiyyiin bar beeratu Ani bulcha. dammoo kan na ajaa'ibu jechuu Oromoo taatee Oromoon jimmata dhugaan dhugaa Abiyyiin irra goraan jirtu sii galee? Oromoo taatee Oromoo dhugaan dhugaa jechuu. Abiyyi irra goraan jirtu siinii galee ta Jimmaa jechuu. Jimma waa Abiyyi ta'eef taada Fatiyaan Jimmaa sagaduu qabdi. Ila yaa ummata salamaa, ummata Jimmaa, Rabbii kiyya kadhe, ummata Jimmaa sun taane, ummata Jimmaan keessa teettanii afaan Jimmaa barattanii Buna Abiyyi Jimmaa Abiyyiin guurtanii. beektan, buna Jimmaa guurtan, warra Jimmaatii guurtan jechuu. Ummanni Jimmaa kunoo ka akka Abduu Seenuu har'a gabbayee Jawaarii dubbataa ture. Jaafar gabbayee Jawaarii dubbataa ture. Iftuu Biliseen gabbaatee Jawaarii dubbataa turte. Yaa kunni amma Oromoo dhugaati sii galee, Oromoo Jimmaa keessa jechuun Oromoo kijibduu afuuftuu abbaa fi haati Amaaraa marti asirra baatee an Jimma, an Jimma ofiin jedhiin kijibduu. Oromoon Jimmaa ta dhugaa dhugaa kunoo gabbaatee dubbataa jirti Jawaarii jechuun. Oromoo fokkattuun kijibdoonni dammoo shalleen marti shaarmuxaan achi galtanii afaan keessan bantanii hadha dhuftanii fi biyyi nama jala nama arrabsitan, afaan keessan qabaa ishee. Abiyyi natu gad deebisa. Abiyyi ilma haadhaan waamamu, ilma niitiin Abiyyi waamamu. Yoom abbaa qabaate qara ilma haadhaa waamamu Abiyyi? Bar haati sunu yoom abbaa deete? Mililikii dhalte moo Abiyyi akkam? Abiyyi jechuun ilma Mililiki malee ilma Arfaasee waamamu, ilma wanni waamamu malee yoom ilma wanni ta'e? Yaa qoshaashaa, Abiyyi Ilma nu jajjani. nafxanyaa ilma bichaa. Nafxanyaa deemee deemee harkaaf harma nurraa muramu akkam? Yaa wasaka, Abiyyiin nuti hudduu isaa gad deebise moo akkam? Abiyyiin argaa isaa argama. Abiyyi gana, Abiyyi addunyaa kanarraa godaana, gana Abiyyi asii deema. Maal abbaa keessanii taatan yaa kuuloo, yaa wasakoota? Anatu gad isin deebise naa taachuun naa. Kun uummata saree kanneen Jawaarin wallaahi. dhuftanii amma immoo jettanii Jawaartu isin jalatti hafee, kaan ajjeestanii, kaan maal gootanii. Inni immoo Abiyyi mi'eeffate ammallee biyya alaa jiraami, biyya biraa jira. Kombortaa Inni immoo gurraacha kombortaa godhatee gurraacha uffatee lafaan gahee galuu biyya barate. keessa hin jiru. Inni dhagahaa hin jiru. Abiyyi waan Jawaariin godhan hin beeku. Amma siisteema kanaan nu dhufaami. Ka wanni Wallaahi nu aziif ajjeese Fatiyaan maal Abiyyi jette ka jedha. Namicha bishaan Abbaay ajjeesisiisee jiru Abiyyi mataa isaa. Abiyyi inni nama ajjeesiisaa bakka Ajjeesisiisuu qabrii barate. dhaabbata kombortaa gurraacha uffatee jechuudha. Ababaa qabatee achi guuruu qabate. Leebaan shoshaakkaa, wallaahi aziim Abiyyi. Mushlaaqaan amma Jawaartu jalatti hafe. Abiyyi kasila caammaa Jawaar xaragutu beeta mangistii seene moo akkam? Jawaartu beeta mangistii seensise moo Jawaartu beeta akkam? mangistii mala malee Abiyyi wanni xirraagiin akka isaa kun beeta mangistiin hin malu. Inni immoo jecha Ilmi Oromoon Minilik. waan kana beekuu qabda. Wallaahi azim Abiyyi Ahmad wanti biyyaa baheef beekaan biyyaa bahee Jawaari ajjeesisiisee akka nama dhageenneetti biyya deebi'uu barbaadee, kombortaa gurraacha uffatee dhufuu barbaadee Jawaari ajjeesisiisee jechuun yaadni isaa yaada akkasiitiif biyyaa bahe isinii galee, an biyya keessa hin jiru, quba irraan qabu jedhee dubbachuu barbaade. Gin akkasii miti. Kana sitti naqeera. Uummanni Oromoo gizee mara kombortaa gurraacha uffattee ati nama ajjeesisiisaa waa kombortaa gurraacha uffattu sii galee kana si beekne. Zinnaashi niitii fudhatee Raashiyaa dhaqe. Ilmi nafxanyaa qaraa nafxanyama. Isa isitu isii bulchaa miti. Inni ilmi nafxanyaa, dhiirri Oromoo ka beera Amaaraa fuudhe yoomiyyuu Oromoon dhaabatu, Amaaraa dhaabata malee, kana beeki. Qara niitii Amaaraa waliin bulaa inni Amaara Amaaraa ilmi Oromoo dhaabbate. kan nafxanyaa jala ciisu inni illee nafxanyama. Okay? Abiyyi waan nafxanyaa jalaa fincaan dhuguuf Oromoo irratti dhufee afaan isaa hin banu, yaa Sijjamar kuuloo. dhiirri shintibeetii nafxanyaa keessaa bahee akkami Oromoo dubbata? Osoo Oromoo yaadu. akkamitti dubbata? Galgala siree kamirra bularee? Muka itti naqxi moo albee ibidda keettee eegee isaa keetti moo akkam jinnaan? Dhugaa dubbachuuf jechuun, dhugaa dubbachuuf, Fooziyaa, ati amma nama wayii jaarsa kan kee jechuun, jaarsa kan kee eebii isaa baatee himtaa namatti. Hin. Kanaafuu eebii isaa bahee hin himuu jechuun muka itti naqxee waan isii ergattuuf jechuu sii galee. Kanaafuu Amaara jechuun inni sijjammar Oromummaan qabu Abiyyi. Oromummaa osoo Oromummaa qabaatee daqiiqaa takkaaf abbaa ofii maqaa kaasa. Zinnaashiin tiyya akkana taate, mana wattaaddaraa waliin gallee, lafa waliin bullee, waan ta'e maal godhaa kaasa? Eenyummaan Uummata hiyyummaa Walloo irratti Oromoo guddata. gizee Oromoo Walloo dhumattu dubbataan jiru. Gizee Oromoo Harargee dhumattu dubbataan jiru. Gizee Oromoon uummanni Baalee beela'ee dhufu dubbataan jiru. Jammar Kan inni maal beeku godhe kun? Ta'u fiitii achi zooruu harka kiisii kaatee vacation Dubaay, Suudi Arabiyaa, eessa eessa tan sharasharu Zinnaashiin fuudhee intaloo Amaaraa nafxanyaan konkaan kun ammoo deemee deemee Jawaariin waan akkanaa dalagaa. Jawaariin tuqe jechuun Abiyyi osoo hin du'in Laala ibidda Oromoo ofitti qabe. tana ammallee deebi'ee isinii hima. Abiyyi wanti har'a biyyaa bahee biyya biraa deemee fi Jawaariin ajjeesisiisee akka nama hin dhageenyeetti biyya deebi'uu barbaade, itti yaadee biyyaa bahe isinii galee. Jawaar gizee maraa inni biyya keessa hin jiru mi'oo waa du'an. Innaa Jawaari ajjeesiisee biyyaa bahee, inni biyya keessa hin jiru, dubbii akka haarawaatti ganaa mardoon waliin boo'uu barbaade. Kana sitti naqee uummanni Oromoo marti si Itti beeka. naqee Baga si leebinatii isaa, beekni. leebinatii Leeba. isaa, leeba. Jawaar eenyu maqaa isaa? Abiyyi Zinnaash leeba. Abiyyi Zinnaash abbaanuu waamamu kun ilma abbaa waamamuu miti, ilma beeraa. Haati Mililikii deette, yoom Ahmad si deette qara, yoom Ahmad irraa ulfooyte qara. Haati qoshaashaa Ahmad irraa yoom ilmi Oromoo irraa dhalate ka dhuguma dhiigni isaa nutsuun Oromoo, Oromoof quuqama beeyta, Oromoon gurguratu sanuu namni nama qabaa bar, muun illee muka qabaa beeyta, namni illee nama qaba. Ha, Jawaarii waan akkanaa irra dalayda, Jawaarii ol dhaabee nama godhee si dhaabee xilaata kee mara sirraa diige. Jawaarii irratti gochi kun Jawaarii waan ta'u. Jawaar hin jiraanne iyyuu bakka Jawaarii kana ta'a jechi dalagaan ati dalayde kun Jawaarii ta'a. Wanni ati Jawaaritti niyyatte kun Raashiyatti sitti haa deebi'u, yaa ilma Mililik, yaa ilma wayita mara Mililikiin faarsu, huh? Yaa Abiyyi, yaa Abiyyi Zinnaash, inshaallah Zinnaashiin harkatti duuta kaa, yaa ilma baranda dhalate, yaa ilma haadha malee abbaa hin beekne, yaa qoshaashaa, qoshaashaa, ilma haadha malee abbaa hin beekne, guyya daqiiqaa takkaaf ilma haadhaan hin waamne, yaa wasaka, yaa wasaka, yaa Abiyyi, yaa kullo buna guuruu haatee Mililikis ulfooytee buna guuruu Jimma galtee abbeetti dabalamte moo akkam, qoshaashaa. Baay'ee nu dhukkubsee Rabbi dubbii Jawaarii godha jechuudha. Baay'ee bakkee kana jechuun hadhaa nama galateeffachuu barbaadu tokko Beekan Gulumaa. Argitee Jawaariin jibba haa afaan arrabsuu malee, argitee Beekan Gulumaa, wallaahi azim, Fooziyaa haa afaanii arrabsuu malee, Oromoon tun Oromoo jechuun haa afaanii arrabsuu malee akka Jawaariif ribatee akka Jawaarii dubbate nyaarra. An nama Jawaariin itti gammada jedhee yaadu keessaa Beekan Gulumaa ture, garuu Beekan Gulumaa Oromoo dhugaati. Sii galee. Eessabbaa isaa Oromoo taaree dhugaati. Jawaariin irraa rakkoo gahe ibidda harkaan qaba taare, ilmi nafxanyaa, aslan nafxanyaa moo akkam? Abiyyi Ahmadi, walla Oromoon amma booda Abiyyi Ahmad jettanii waamina. Abiyyi Zinnaash, Abiyyi jechuun Abiyyi Zinnaash dhiira beeraan marra amtu malee dhiira ufii uf marraatu miti. Namichi kun yoo hintaloon hadha ansi bira hin bulu, Oromoo tokko ajjeesi jetteen, borga nama Abiyyi nama Oromoo ajjeesu. Mee Oromoo eessatti Abiyyi isin gammachiise? Waa'ee Oromummaa dubbate mee bakka kamitti das isin jedhe? Maqaa Oromoo kaasee beeka? Ka inni faarsu Adawaa maalii, achiin bahee achiin deebi'ee wanni Abiyyi jedhu kanaa beektani. Kana waan ta'eef Abiyyiin hin abdatinaa. Abiyyiin bakka sanii kaaftanii Karaa daa'ima cufaa waan biyyi beene irra daa'ima dhaabbatamuu waan qabdi. beene bakka san kaayuu wayya. Biyyi Namicha irra wasaka. dhaabbatamuu qabdi. Kana booddee, Fooziyaa, bakka karaan cufamuu qaba. Akka duriitti deebina bakka. Sii galee, akka duriitti. Amaara Jawaarillee nutti paartii kolfisiisa. cimaa wayii ijaaratee as ba'uu qaba. Uummata Oromoo bulchuu qaba Jawaar. Sii galee, ofiiyyuu pirezidaantii naannoo Oromiyaa, Oromiyaa jedhee, Oromiyaa waan duraanuu "I am Oromoo first" jedheeraame Ka durumaan. bar dukkana keessa Abiyyiin nu kaleessa agarre, Abiyyiin diimaa gurraachaa isa Abiyyi dur waa'ee Oromoo dubbatu argitanii? Wayita Mallas jiru Abiyyi waa'ee Oromoo dubbatu argitanii? Mangistii biraan agarre Mallasii malee. Wayita ammootu Hayilamaaraam jiru Abiyyi waa'ee Oromoo dubbatu argitanii? Dhiyeenya kan akka Lammaan itti gaafatamaa wanni ta'eerra achirraa akkana jetti. Nu ammallee uummata Jimmaa arrabsaan jirru. Uummata Jimmaa arrabsaan Uummanni jirru. Jimmaa wanni nu godhe tokko hin Uummatni jiru. Jimmaa Kana waan waan godhe ta'eef kuullee achi keessa jirtu malee, Oromoon Jimmaa Oromoon nu akka kenna aartee gubatte baay'ee jira, isin galee, dhugaan ta Oromoo taate jechuudha. Kanaafuu ta sobaan sobaan Oromoof hin jettu jira, isin galee, ta akka Abiyyi jechuudha. Ta akka Abiyyi Ta akka arrabsaa Abiyyi ammoo arrabsuu miti. An osoo ta akka Abiyyi takka of cinatti argee, wallaahi billahi ajjeesee na haa hidhamu akkam. Ta akka Abiyyi takkitti yoo arge, kuulloo akka Abiyyi takkitti warra Mililikii dhalate, wayya fincaan Mililik ta'e jechuun Oromoo galaafata waan ta'eef balleessee badamoo akkam. Mee maal fiddan? Warri Abiyyiin deeggartan ammoo anatu gad isin galabbate takka takkaa Akka nu keessanii. gubdan Rabbi Abiyyi akka Akka Abiyyiyyuu hin galu, Abiyyiyyuu Raashiyaan galuu beekta. Achitti yookaan Raashiyaatti ibiddi wayii itti qabatama yookaan ammootu achitti du'a. Ammootu osoo Jawaarii miidhuuf deemu, Rabbiin miidhama Abiyyi nu haa dhageessisu. Abiyyi du'ee bichaa Rabbi nu haa dhageessisu. Wallaahi bakka jirtan maraa du'aayii itti godha, akka Mallassanitti daqiiqaa takkatti lafa kanarraa taaramu akkam. Abiyyiin du'ee isaa bichaa Rabbi nu haa dhageessisu. Jawaaritti dhufee miti. Jawaarii qeerroon duutuuf, Jawaarii guyya takka waa'ee Oromoo malee nyaata ofii seeraan hin nyaatin, galgala ganama waa'ee Oromootiif afaan isaanii goge. Jawaari kana yaadee miti. Inni ilmi Amaara jala ciisee halkanii guyyaa waa'ee Mililik mataa keenyarratti dibbee dhahee harka Bilillee nutti tume. Bilillee intala Abbaa Jifaar immoo maal jettu? Namitti fokkattuu shaaqaa san taabiyyi dubbattu jechuudha. Namitti shaaqaa fokkattuu san maal? Bilillee intala Abbaa Jifaar immoo maal jetti? Sun Jimmaanillee bakka hin buutu, uummata Jimmaatiillee miti aslan jechuudha. Jawaariin mataa isaa gad deebistee post gooti. Usuu Kuweetiin jiraadhe, akka qara Kuweetiin jiru jechuudha, dhufee mana ati daladdu keessaa gad fuudhee si qala ture, garuu achi hin jiruuf malee jechuudha. Sii galee? Bilillee moo maal inni maqaa isii? Bilillee intala Abbaa Jifaar moo maal jette? Asirratti illee na laalaa jirti. Yaa saree fokkattu kaa'ila, ani su akkasii fokkadhe uf ajjeesaa iyyuu ture, Fooziyaa. Intala baangaaliin asii. Wallaahi laasiin osoo akka bilillee sanii fokkadhe. Bilillee moo maal inni intala micattii Kuweet jirtu jechuudha. Fokkattuu takka kaafaa isii ila asii gayaa gasii ga'u, maal inni maqaa isii? Intala Abbaa Jifaar jedha. Bilillee intala Abbaa Jifaar jedha na fakkaata. Kanaafuu footoo Jawaarii mataa isaa gad deebistee post Mataan gootee kee jirti. gad si haa deebi'u. Mataan kee gad si haa deebi'u ishii fokkattu. Shamtuu Ijoolleen afaan- Kuweetiin jirta, wallaahi laazim mucattii san mana isiin daladdu dhaqaatii fuudhaa tumaa. Shamtuu afaan isii Fokkattu. harree fincooytee ka'aa jirtu fakkaattu. Bada Wallaahi ajooytu. laazim osoo akka isii jira fokkattu. Ajooytu, uf laalimee, mastawaatii dura dhaabadhu, uf laalimee, karkarroo yaa Osoo booyyee. Makeupiin dibatin ka akkas fakkaattu jechuudha. Akkas fokkattu laallu Booyyee osoo nama makeupiin obseete waan dibatni jechuudha. ilkaan hidhatte Akka itti ammoo an bareedu sibiila. na argite osoo Sibiila. Makeupii takka hin dibatin jechuudha. Sibiilaan Ati makeupii 10 sibiila ilkaan hidhattee Sibiilaan ilkaan hidhatte ammoo bada bareenni kenna kun konkaa kolkollee dullatti garaan dhiise. Abiyyiin irra lolta ammoo Abiyyi akka keetii Amaaraa dhalate saniifi godhe. Kuulloodhan. Jechuun mi amma uummanni Jimmaa tokko tokko kan namatti tolu jira. Sii galee? Oromoon Jimmaa ta nama gammachiistu jirti. Abiyyi Jimmaan bichaa wakkalaa koo, Abiyyi Jimmaan bichaa bakka bu'a. Abiyyi bu'u. Jimmaan bichaa bakka Hin bu'a. bu'u, Hin hin bu'u. bu'u bar. Hin bu'u. Uummata Jimmaa bakka Uummanni Jimmaa ka Jawaar hin jaalatu hin jiru. hin jiru. Maarree? Baay'ee jira. Baay'ee jira. Jawaar eenyunni? Abiyyi eenyunni? Osoo amma Jawaar wanta akkana Abiyyiin irra dalagee hin callifnaanu. Namni dura bahee yoo Abiyyi waa argatu gammadee "Congra Abiyyi, Abbichuu" jedhee, "Congra Post Abbichuu" isa godhe jedhee eenyuun? gaafa Amaarrani "አይገባም ለአብይ ይሄ ሽልማት" jedhanii Amaarran haasoftu san Jawaar Muhammad "Congra Abbichuu koo" jedhee post godhee ture, argiteerta? እና ሀገር ሙሉ Jawaar isaa gammadaa, jarri ደግሞ afaan battii. የተማረ ሰው ነዋ, nama barate ka nama homa fe'e illee ta'u, Jawaariin duraa duubni isaa Oromoo qulqulluu, dhiigni isaa, lafeen isaa, quba miilaarraa kaasee haga Nafsee rifeensa keenya manaati. kenninaaf, wallaahi laazim Jawaar. Jawaariin bakka inni jiru ruuhii keenya kenninaaf moo akkam? Diqaalaan ilmi Mililik kun Jawaariin miidhuuf hin deemu. Bada ilmi nafxanyaa jalatti galee fincaan nafxanyaa dhugu kun shamaa wayita deemu bakka dhagaallee salaatu, mukaallee salaatu, waan inni isaayyuu nuun galu kun acbarbaarii leebaa. Amma karaa itti cufuudha, amma lola kaasu, bakka nullee gara biyyaa galu. Hin galla, Ajjeesu moo wallaahi. akkam? Bodyguardiin Abiyyiin eedu sunniin ijoollee Oromootii miti nutsu. Ee, Mataa bilisee haadhooti. Bilisee intala Abbaa Jifaar yaa isiidha, isii sun fokkattuu wayiiti. Si jamaru su'aan akka bilisee intala Abbaa Jifaar fokkadhe jechuu liivii irraan dhufu rabbi wallaahi Hin laazim bareeddu dhugaa seeti. siin jedhama. Afaan isii harree fincooytee Harree fakkaatti fokkattuu. Wallaahi lazi. Fokkattuu jechuu akkasii sunniin Jimmaayyuu miti isinii galee? Jimma jirti mirxi mirxi ijoolleen Jimmaa, ijoollee Oromoo jechuu, ijoollee sabboonummaa qaban meeqaan meeqa jira. Tun kuulloodha jechuudha. Maali Abbaa Jifaar jettu? Abbaan Jifaar ka akkasii kana eessaa fide qara? Abbaan Jifaar ilma bareedaadha iyyuu aslan. Abbaan Jifaar nama namatti tolu, nama seenaa qabu, seenaa Oromoo keessatti illee gahee guddaa taphateera, sii galee? Ka akka bilillee fokkattuun tun Jimma sijjammar intala bareedduudhaan beekamtii. Ijoollee shamarran Jimmaa babbareedaan beekan malee fokkattuu akka bilillee intala Abbaa Jifaarii sanii miti, isinii galee? Shamarran Jimmaa hin babbareedan, isinii galee? Akkasiin fofokkatanii iyyuu jechuudha. Bilillee Jimmaa, bilillee intala Abbaa Jifaar ta'ettu sun Jimmaa iyyuu miti, Jimmaa illee bakka hin buutu, Jimmaa ijoollee Jimmaa illee hokkaltu jechuu barbaade, isinii galee? Akkasii fokkattuu shamtuun ajooftuun sun Jawaariin illee arrabsitu, Jawaariin illee gadi hin deebistu jechuu natu gasi deebise. Yaa. Jawaar bar nama miliyoonni meeqa isaaf jedhee qorra ka'ee keessa taa'aa jiru beekta. Osoo Abiyyi Namatti tolu qeerroo amma si bilbilee nurree warra kenna baasnee. Gaafa Abiyyiin federaalli moo maali, wattaaddarri moonaa isaa marsite, ummata Jimmaatu dura dhaqqabe. Ummata eessaatti kun fardaan kun shimalaan isa dhaqqabe. Ummata Shawaa, achiin Sulultaa, achiin eessa, ummata biyya kanaatti dhaqqabee miti Oromoo jechuun. Isaan hadha mootu du'a Jawaarii ta'a hawwan jechuun duuti teessan dachaa deebitee isin yaa dhuftu moo akkam? Yaa Abiyyi, Abiyyi ደግሞ harree. Harreedha. Harree waa itti fe'atanii galan sanuu harree sonaallee illee miti. Jamar an bari ammaa dhungadhee yoo Abiyyi. Afaan san tufi wallahi. Tuu! Qoshaashaa Miniliki. Jedhee haqqisee yoo afaan Abiyyi gaafa isa dhungadhe. Oromoo na fakkaatee dhungadhee. Oromoo maali kun saree? Amaaruu kun amma mee Amaaraa miti, Amaaruu hin boottii filalaal. Amaarri ka inni akkana irratti dalage Amaaruu Abiy Jawaarii booyaa. Rafaan jirru hirribni nu qabuu dide aslan jechuun dhuguma Jawaar minatii shanii mi ana argee min dur. Suuraa fuufee Jawaar waa inni poostii godhe argee jechuudha. Rifadhee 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 bakkee ciisuu ka'ee, kanaafuu jawwee koo si faana jirra. Jawaar wanna takka hin ta'u, wallaahi lazim wanna takka. Qoreen isa waraantu moo akkam? Boruu ittaan ammootu badii ofii ilaallata moo akkam? Abiyyiin luka isaa qabanii achi beeta mangistii gad harkisanii Jawaariin ol seensisna moo akkam? Isa mataa lafarra harkisaa gadi baastee qeerroon Jawaariin ammootu ol fuutee ammattee dhungataa barcumaa sanirra keetti moo akkam? Dinne dinne, down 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 Abiy Ahmed, down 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 Abiy Ahmed jennee wayaan bakka down ICC Abiy Ahmed, wallahi alazim ICC ICC Abiy Ahmed ICC. Sijjamman namni beerri nafxanyaa jala jirtu Oromoo bulchuu iyyuu hin danda'u aslan. Kalaas. ICC Abiy Ahmed. Beerri beera nafxanyaa jala namni ciisu Oromoo hin bulchu. Maaliif ree? Dalaguuf hin danda'u. Namni bulchu eenyuun? Oromoo dhiigni isaa, miilli isaa, qaamni isaa guutuun Oromootu Oromoo bulcha malee asiin Amaara, asiin በአባቴ ኦሮሞ ነው በእናቴ አማራ ነው ትንሽ ኦሮሞ ቅልቅል አለብኝ hin ta'u kun. ቅልቅል አለብኝ። Hin ta'u kun, hin dalagu kun Abiyyi Ahmed. አዋጣንም። አያዋጣም እንዲህ አይነት Raftanii maal አጭበርባሪነት። rafna? Hirriba maaltu nu qaba rafna? Hin raftanii, hirriba maaltu nama qaba? Mi'am hirribni nama hin qabu isinii galee, hirribni na hin qabu. Jawaari unkaan jawaarrifachuu miti, boodigaardii Jawaariin eedduu miti, sareen gibbii Jawaar jirtu jechuu rakkoon irra gahee Oromoo miti zeegaan biraayyuu rafeen bulu isinii gala. Wannaa barfooziyaa garuu haadhaan hoo Amaara ta'an rakkoo hin qaban jedhanii mi gimbadaa Aadaan hamaan abbaan baay'een kana beeku koo amma namni baay'ee hamaa guddaa ka fidaa jiru gara haadhaa kanaa jechuudha. Abbaan beeku ka kun namicha mee isumaa waa'ee abbaa dubbatu argitee ati? Wallaahi dhageettee gurra hin keetiin beeku. Akka gaafa oddoo san ol seenee irra isumaa waa'ee abbaa dubbatu argitee Hin argine. Haati tiyya asiin dhageettee, niitiin tiyya kana naa gootee, niitii tiyya galata naa galte gaafa takka jedhee aangoo qabatu inni eenyuun dura galata galfate beektaa? Niitii isaati. Niitii isaatiif haadha isaati. Haadha isaati. Abbaa qubaan qabu. Qubaan qabu. Abbaayyuu akka qabu hin beeku Abiyyi. Hin beeku maarri, abbatu beeka malee inni abbaan beeku ba. Abbaan hin beeku. Maalitti beekaree? Bakka dhalateeyyuuf hin beeku kaa kun. Eessatti? Deemee Amaara gala. Dhugaa keeti. Malee nama abbaa beekutu abbaa maqaa dhayaa bara. Kuni waan abbaa maali? Soba isa amma inni siistemii inni hojjetaa jiru na ajaa'ibee bar. Biyya keessaa ba'ee akka ganaa oduu haarawaa dhaga'ee itti galuuf osoo qanii boombii itti tokkaasanii itti Kombortaa darbasan godhatee, du'ee jiraate. Muudii Nabiyyi Beeta qanii Amaarran isa darbee. Osoo gaafa san gaafa san du'ee jiraate. Wallaahi gaafa wanni itti bakka sanitti boombiin itti dhoohin san osoo dibbin jedhee Osoo jiraate. dubbin jedhee jiraate. Silaa yoona Jawaartu achi taa'ee Oromoon taznaannaatee fedha ofii guuttattee, mirga ofii guuttattee, Oromoon abbaa biyyaa taatee akka feetetti baatee galtee jiraatti. Finfinnee keessatti ilma Oromooti ka tumamaa jiru gizee ammaa. Mee Abiyyi mee bu'aama maal isinii buuse? Mee rabbuma keessanii jedha. Mee wanni nafxanyaan kun mee maal isinii buuse? Nama takka. Bu'aan Abiyyi isinii buuse jira? Qabdanii mee bu'aa Abiyyi isinii buuse? Mee Haala kana hin nuu godhe jedhaa mee? Hin jiru amma takkitti. Akkanumaan zim jettanii jalan shanaaf aabbichuu aabbichuu aabbichuudha kun. Aabbichuu maqabbade. Deemee deemee takka takkaan takka takkaan takka takkaan morma isinirraa buusee buusee eegasan Amaara bilisumsoomse. Malee Abiyyi waan nu godhe jettanii namni teetta moonyi taatan. Wallahi moonyi hin ta'ina, guyyaan isinitti hin dhihin aduun. Gizeen gizeen baannaan hirriba keessa. Diqaalaan karuma diqaalaa harkifatti moo akkam? Diqaalaa waan ta'eef. Jawaariin gayaa Abiyyi dhiqaa Jawaariin ta'u moo akkam? Dhiqama Jawaar, dhiqama Jawaar. Abiyyiin indoon maaliif lafa kaayu caammaa Jawaar walawwaluu? Wusxi paantii maali, uffata daakiliyyaa, uffata Jawaar kana tartiibaan kaayuu fi bakka silaa dubartiin dalagu bakka kanaa kanatu Abiyyiin mala malee beeta mangistiin isumaanuu waliin banu. Wanni isaa qabatee niitii isaa tan eenyu maqaan isii? Uummata Amaaraa dheengadda argiteerta, fotoo irra gad jedhee luka dhungataa ture, gad jedhee dhungata. Uummanni Oromoo immoo ka'ee sammuu isa dhungata. Kabaja qabdi kaa Oromoon, bar safuu beeti Oromoon, kabaja qabdi. Nuu haadha safuu keessaa baanee haasaa oolle. Itti xiqqaatamoo akkam? Hin aarre, dhiifama nu godha, nurra illee hin galina. Haadha arrabsinellee yoo safuu keessaa bahee haasa'ee waa baay'ee haasa'ee ture, rabbi nan aare. Aaritu kana muluu na haasofsiise. Wanni Jawaaritti deemnaan aare. Wanni Jawaaritti dhuge jechuun ija ofiitiin namni ija teessaniin yoo namni tokko isin taphate dhiistan, Jawaari jechuun ija teenna, ija teenna, ija malee dhaabattanii deemtanii hin Ijji deemtan. Tunni lama hona jaamte, an amma deemuu hin danda'u isinii galee, ijji lamaa hona keessa badde jechuudha. Jawaar waa ta'e jechuun ijji tiyya lamaan badde jechuudha. Ija tiyya lamaan osoo hin taane ijji qeerroo qarree Oromoo hundaati badaara isinii galee. Kanaafuu dura dhaabbachuu qabna. Akka Abiyyiin namni jaalatu argite namatti toluu garuu. Wallaahi Jawaariin akkatti Jawaariin namni jaalatu argite. Qeerroon halkan kanaan oddoo isaa eegdee Iddoo isaa eegaa jirti amma yaatee Finfinnee keessatti. Waan diqaalaa ilma Mililiksan osoo ta'e ammoo Garuu Jawaar amma osoo gara biyya Ameerikaa san deebi'ee natti tola. Maa deebi'a biyya abbaa isaa keessaa? Jechuun na sodaachise yan. Dhugaa dubbachuuf na sodaachise. Osoo namichi sareen kun waallee godhe. Jawaariin eessa godhee eessa abbaa isaa ta'a? Dhaqee qabrii Mililiksan ciisamoo akkam? Wallaahi aarima aarre baanee hadha akkana Abiyyi arrabsaarra baay'ee aarree. Diqaalaa ilma haadha jala geegayoo galee akka nama horii geegayoo kennu. Maalii abbaa beeka? Osoo waan abbaa beekee akkana ta'u, diqaalaadha. Abiyyi diqaalaadha. Abiyyi diqaalaadha, mee maal taatan? Abiyyi diqaalaa. Abbaan beeku Abiyyi. Abiyyi jechuun diqaalaadha. Diqaalaa allaali. Wallaahi Abiyyi jechuun diqaalaa. Diqaalaa beektanii miti? Diqaalaan bar haadha malee abbaan beektu, bakka dhalatte hin beektu, abbaa eenyu akka taate hin beektu, haati eenyu irraa akka ulfooyte hin beektu ka. Abiyyi amma bakka dhalate hin beeku. Zaaraa, jaarsa kan kee arrabsaa irraa Abiyyi Ahmed. Zaaraan qara Zaaraa Feesbuukii isii biraa baafatteerti. Zaara, jaarsa kan kee si jala arrabsaa irraa nurra Diqaalaa kana konkaa diqaalaa. Osoo Zaaraa sabboontu sabatu fuudhe isiitu jaalatee qara olii. Ee, silaa Oromoodha. Yoo inni karaa irraa badeen sirreessitii beekta. Saba kiyya narraa miidhaa jirta. Yoo jiraatte jiraadhu, yoo jiraachuu baatte ammoo qeerroo sitti waamaa jettiin information amanaallee nuu Dhiirri kennitu. Oromoo teennallee biyya abbaa keessanii Biyya abbaa keessanii nyaadhaa. Amaarra fuutanii akkana Amaara mataa fuutanii addaan nu fuutanii baastan. fuutanii mataa irra nu baastan. Dhiirri Oromoo wannan isinii dhaamu, Amaara jala hin deeminaa. Yoo mara isinii gamte zeegaa biraa fuudhaa malee beera Amaaraa Filippinii hin fuudhaa, fuudhinaa. Hindii fuudhaa, Paakistaanii fuudhaa, Beengaalii fuudhaa, wallaahi laazim hoo intala Haga Oromoo beera dhabde. Haga beera Amaaraa fuutanii jechuun Baangaalii.